Akkam jirtu nageenyi keessan badhaadhaa fayyaan keessan akkam nagaa jiraattan isiniin jedha. Soofaa irraan tanaan namoonni lallisiifatullee barbaadan kan qophaa'ellee bitachuu barbaadan biyya keessallee ta'e biyya alallee jirtan na dubbisuu hin dandeettan isiniin jedha. Lakkoofsi bilbilaa koo Duwwaa 985 Duwwaa 284 kara keessatti na dubbisuu hin dandeettan isiniin jedha. Yeroo kamirrattuyyuu isiniif qopheessuudhaaf isinii dhiyeessuudhaaf qophiidhaa isiniin jedha. Bifa isin barbaadaniin qarrii isin barbaadaniin gosoota isin barbaadaniin isinii dhiyeessuudhaaf qophiidhaa isinii eeyyamaadhaa isiniin jedha. Asumaanuyyuu yuutuubii kiyyaaf warri haaraa taatan immoo sabiskiraayib godhuudhaan laayik gochuudhaan wal bira akka hin darbine isiniin jedha. Hayyee akkana isa kana amma namaaf hin qopheesse isiniin jedha. Gaafa namichaafis galchu walumaan arguu teennu isiniin jedha. Gatii isaa wajjin akkaataa ajaja keessaniitiin isiniif hin baasaa isiniin jedha. Hayyee wal agarruu isiniin jedha booddee dhumarratti.